Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mushahidiin alkiraam. Har'a xiqqoo isi taaliima waa'ee dhibee kooroonaa kanarratti akkaataa harka keenya itti dhiqannuu fi akkaataa itti wannaa innu wal barsiifna jennetti ni dhufne. Taaba'u mai maa'ee aanaa abbaa faatoo na wajjin tura. Duraan dursuun bishaan bananna. Eega bishaan bananneetiin hin jenne, xiqqoo kaameraa akkana qabee, eega bishaan bananneetiin hin jenne, achi qaba, achi qabnarraa. Eega bishaan bananneetiin hin jenne, harka keenya jala finna jechuudha. Harka keenya qax gooneetiin itti qajeelchine jala finna jechuudha. Akka bishaan lafatti hin buunetti harka keenya qajeelchineetiin hin jala finna. Eega jala finnee saamunaa, eega harka keenya bishaan jiifannee saamunaa fidanna jechuudha. Saamunaan kana ammoo kafardaa ta'uu qaba. Bulee. Kafardaa ta'uu qaba. Saamunaa kana akka Jawaar godhetti itti fayyadamina isin. Yeroo itti fayyadamtanii keessatan osoo ay keessan keenne fuutanii kiisa kaa'attan jechuudha. Saamunaa. Eega kiisa kaa'attanii harka keessan deebitanii wal keessa naqxanii akkatti rigattanii dhiqxanii waan silaa xurii ta'e keessatti nambiftan jechuudha. Seeraan dhiqattanii eega jettaniin booda sirriitti dhiqattanii harka keessan ofirraa goysuudhaaf, ummata keenya barsiisuudhaaf jechuudha. Galgalaa ganama nu kan xaarii wannaa inni ummata keenya barsiifnee wallaala irraa baasuudhaaf waan akkasiiti. Fayyaan faaya. Rabbi dhibee koronaa kanallee Rabbiin nurraa qabeetiin nu himiti, xalaata keenyarraallee Rabbiin haa qabu. Waan akkasiiti. Harki keessan ammoo yeroo goyfattanii, yeroo dhiqattanii hin geeffattan, akkuma dhiqattanii geessitaniin, akkuma ta'aliima har'a Iskandar Naggaan har'a nu barsiise sanitti, faayina yookaan ammoo xariiqa Jawaar osoo hordofuu hin taane, fooxa manshafaa fayyadamuu osoo hin taane, kootima keessanii fi sirree keessanitti haqattan jechuudha. Maaliif wanni guutuun fayyaan faaya. Amma maaliif mandiilli illee na bira jirti jechuudha. Itti fayyadamuun hin taatu. Dunyaa qiseessisuun hin taatu jechuudha. Uummanni Oromoo wayitti safuun jaalatu. Dunyaatti safinaa jechuudha. Kana waan ta'eef harkuma keessaniin uffatuma keessaniin goyfattan jechuudha. Kana waan ta'eef dhibee ofirraa eeguudhaaf funyaan keessan yeroo baay'ee tuttuqinaa. Saamunaan isin itti fayyadamtan saamunaa bareeda ta'uu qaba. Waan kanarraa hafe Dr. Jibriil isin bira jira. Dr. Jibriil itti geessiif uummata Oromooti. Like, share gochuun dagatinaa, wal barsiisaa, harka keessan guyyaatti. Waan akkasii. Tahiyaatii abbaa faatoo, Facebook sanyii gootaa.